Tam deeffadhu jarana barreessaa jaartii tiyya sadan keessaa Ulfaatuma tam deeffadhu. kaanuun beeka. Doktor Asuun takkallee gwaaddanyaa isii takka deeffadhu jetti. Samiiraa noo tami Samiiraa illee jedhan ante tokko Samiiraa jedhee barreessa. Qajeelcheetuma Samiiraa jedhee barreessa. Nuqqubee haasofnaa inni qajeelcheetuma daayirektima Samiiraa jedha. Basma aab wal quddus min ash-shaytaan Anaa rajim. filadhaa ijoollee tiyya keessaa jedhee ani. Yeah? Tiyya keessa. Hindii noo tami ati hindiin tami. Waree dhiisii na galche anas sitti himaa. Liivii walitti ergine. Maal jetta? Samiiraadha. Akkana. Uummanni kun. Atama dhiisi kan namaa dhiisi ati kan namni Samiiraa jinni kan kan oofu kanaa miti ati kami mee ati kam deeffachuu barbaadda. Wallahi dhugattu tam deeffadhu sadan keessaa takka hin deeffadha. Tamiree tamidda. Laa ani ta uummanni naa jaalate intala gosti jaalattu intala. Esii jedhama uummanni. Kamti deeffadhu jedha uummanni. Hayaatiin oon beekta hayaatiin illee deeffadhuudha. Laa hayaatiin hin beeku ani. Wanni hoo Khadija Esi is best jedha. Khadija. Wallahi hin beeku Khadija illee. Maan chikiiti yaa waa dhoysa reetama isin beeytan sani. Si'a ante ati Amiina illee teetiimi. Abba wallahi nama maqaan Aminaa jedhu takka bilbilaan wajji haasa'ee beeka jedhe. Amiinaan jenne ani haadha Amiina. Aantee Haliima wal fuuna jedhaa jirti as jala. Duraan illee Shamsii jedha. Shamsii nambara waanii taate bakka aantee as. Warri si jalaa eenyu jedha? Sabu Wayye. jaartiiwwan tiyya keessaa tam deeffadhu. Isi si murteessa konka. Jaartii ta'e amala isin beeka. Maa sodaattan yaada haa kennattu. Deem. Maal godhaa isiin nama walii aarsuuf deemta ta'e yoo isiin Jamiilaa jette Rahiimaan itti aartuufi. Gare. Arrahima fi Jamiila illee hin beeku. Sadan tiyya keessaa takka naa deebisa. Laa ofuma waan goote godhi kaa ofuma baxa baxi malee maal godhaa nutti as qabdeeti ijoolleen nutti aarti kana. Ani baleedha ee Samira. Kasiin jedhu. Ah. An jaartii takka bichaa fuudhee wajji jiraachuu fedha bara lama sadi minaamin an barbaadu. Ka sadi fuudhe kamiin agartaree? Laa ka sadi fuudhe osoo hin taane.